Seetingiilee Feesbuukaa keessaa lamaan isin agarsiisa. Keessattuu irra guddaa namoonni hedduun kan itti fayyadaman maxxansa tokko yeroo dilleet godhu namni hedduun daayirekti dilleet godha. Wanni sun dogongora guddaadha. Akkamitti akka dilleet gootan karaa sirriitiin isin agarsiisa. Akkasuma namoota komantii sodaatanillee jechuudha. Tolaayyee fakkeenyaaf amma maxxansa tokko ni maxxansa namni hundinuu maxxansitee waan san yookiin maamiltoonni kee haqisiin jedhanis haa taatu waan san yookiin ammoo atu deebitee si gammachiisee dhabuu danda'a ni haqa jechuudha namni hedduun dilleet godha. Garuu daayirekti dilleet goota. Direct delete yeroo ati gootu san notification namoota bira gaheessaniin yoo ati hayxayyuu maxxansisuun ni mul'ata jechuudha. Namoonni notification yeroo san bira gahe eegataa hayxe boodallee namoota san biratti ni mul'ata jechuudha. Garuu akkaataan itti haqamuu qabu fakkeenyaaf amma maxxansa tokko jechuudha yeroo haquu barbaaddetti maxxansa bira dhayxaa tuttuqaalee kanarratti tuwixeeti edit privacy kajettu kanarratti tuwixeeti only miirra goota maxxansa osoo hin duretti jechuudha. Privacy kan dhuunfaa keetii godhatta jechuudha jalqaba. Deebitee eega only miirra gooteef duuba deebitee refresh goota jechuudha Facebook kee. San booda itti aansitee delete goota jechuudha. Haala kanaan eega delete goote booda nam tokko biratti illee mul'atu jechuudha. Garuu yoo akkanuma cal jetteetiin delete goote namoonni notification bira gaheessuun eegate hayxeyyuu ni arganii jechuudha. Fakkeenyaaf amma yoo eegate hayxe booda Facebook kee irra ol seene kan namni haqe san ni arga jechuudha dura. Maxxansa ati maxxansan eega argee an dubbisee yoo fedhe screenshot illee irraa godhee booda san booda refresh eegan Facebook kiyya godhee booda arguu dadhaba malee jalqaba irratti ni argaa jechuudha. Garuu yoo only irra goote bakka notification seenellee only keessatti deebi'a waan ta'eef namoonni maxxansa tokko homa barbaadeen iyyuu haa ta'u delete godhuu barbaadan haala saniin delete gootanii jechuudha. Tolaayyee kan biraa immoo akkamitti komantii dhoysinaadha namoota diktaatara yookiin ammoo gartee namoota cubbuudhaan waan tokko dubbatan namoota waan kijibaa dubbatantu komantii sodaata yeroo hedduu arrabsoollee haa ta'u qeeqallee haa taatu jechuudha. Garuu ammoo yoo cufuu barbaadan yoo komantii ofirraa hidhuu barbaadaniif yoo akkatasaa ammoo poostii tokkocharraa komantiin hidhamellee osoo hin beekinillee akka bartaniif jechuu barbaadeeti. Tolaayyee amma ka komantii ka maxxansa tokkooti kan inni isin jechaatiin jiru jechuudha. Tolee maxxansa san bira dhayxanii tuttuqaalee kanarratti tuwixanii hukaan komantii or post kajuu kanarratti tuwixa ka jalqabaa friend kajuu kanarratti yoo tuwixee namoota aad friendii walii deebistan san qofatu komantii maxxansa tokkocha kanaan baana tokkocha san malee guutuu Facebookaatiin ka guutuu Facebookaa kobaadha. Isa qofatu barreessaa jechuudha. Isa lammaffaa kanarratti yoo kan gootu taate namoota follow si godhanis kan gartee aad friendii walii deebistanis akkasuma nama gartee yoo namoota sa'a 24 oliif si hordofanii komantii siif barreessuu danda'anii jechuudha. Friendii kee qofaa miti qabaddu ka. Kan jalqa kan dhumarraa kun ammoo namoota gartee ati meeshiin irratti goote qofa namoota ati gartee maqaa isaanii dhoyitee irratti share goote qofatu friendiin keellee komantii siif barreessuu hin danda'u jechuudha. Diktaataroonni yeroo hedduu amma isa kana fayyadamu jechuudha. Jechuun namoonni baqa komantii sodaatan ka yookiin wanni sun cubbuu jedhanii itti amanan yookiin kan muka faallaa uummataa jedhanii itti amanan yeroo hedduu isa kana fayyadaman jechuudha. Namoota isaan irratti meeshiin godhan qofatu komantii barreessuu fi danda'a jechuudha. Kan gubbarraa friendii kana yoo goote ammoo namni follow si godhes komantii si barreessuu danda'u warra aad friendii walii qabduun qofa jechuudha. Kan walii galaa kan gartee viidiyoo guutuu Facebook irratti ati maxxansitu ammoo akkamitti cufama ka jedhu san viidiyoo biraati irratti walitti deebina. Ani obboleessa keessan Abduudha. Akka viidiyoo biraati walitti deebinutti nagayaan naa tura.